kaleessa dirree dhawaa kennanii arraan tana Oromoota Baalee dhawanii jechuudha. Tura dachii Baalee irraa fi Harargee irraa fi Walloo fi Wallaggaa fi gartee Gujii fi Boorana irraa dachiin eega fudhatamte turte. Oromoo wanni calliftee fi ijoolleen gaafa abdii illee faan buqqisan eega gadaan cabee fi as jidduu silaa dhumaatuma jirra. Memma Abiyyi fi Lammaan ammaan tana dhufan ijoolleen tuni Oromiyaa qofaa miti Itoophiyaaf illee bu'a qabanii. Nagayni ni bu'a haa obsinuu fi je'aniiti obsan. Haga godee tolfattanii janii jijjiga kannaniif. Nuutu Soomaaleedhaa dhooqqate. Tanaaf isiin nu boolleeyfatte. Ammoo keenya wanni ammaan tana jiru miila ammaan tana Oromoon bahaa dhiyaa kaabaa kibbatti. Haasawni asirraa wanyun jiru. Yaa bona bilbilanii haasawni asirraa wanyun jiru. Namni lafatti isaarraa fudhatamte bakkatti galee rafuun qabu. Miciyyoon xiqqoon dheengadda waraanni gudeede. Waraanni mootummaa Itoophiyaadhaa gudeede sun osoo har'a biyya biraa taate mootummaan kun jijjiirame. Mootummaan kun jijjiirame. Kanaafuu kilaastaraa fi kalaastarri isaan fidansan duraanis tanaaf umrii ifii dheereeffachuudhaa fi Somaalee fi Oromoo wal afaan kaayanii wanni kun waan mootummaan dalagu. Mootummaa kanaatu nuuf furmaata tokko nuuf fida jettanii mootummaan Itoophiyaadha. Mootummaa naannoo Oromiyaatiitu furmaata nuuf fida jettanii hin yaadina. Osoo har'aan tana dachiin Somaalee tuqamte takkaata Amaaraa tuqamte takkaata Affaar tuqamte addunyaa tanaa gara gaggala akkanatti. Oromoon ammataadha. Tanaan nama soban. Ammanne garre qallaa namaa furdifne xiqqaa namaa guddifne kabajaatti dhabne waan tokkoon isinii hima Oromoo. Nama tokkoon biyyumaan an jiru kana keessatti $50 mattawaqaa dirree dhawaatii sii baasee isaa fi gurguraa himattee dachii bareedduu sii fuudhaa naan jee tokko. Dachuma Oromoodha qobsuma ilmaan afran qalloo ka'eessuma kiyyaa lafa haadhatiyyaa bakka handhurtee haadhatiyyaatti awwaalamte namni $50 narraa fuudhee dachii naa fuudhaachi. Hagana tuffatamne. Tuffii tana jalaa bahuuf maaltu jira? Forroqaawuun qabnu bakka takka ka'uu qabna. Bakka takka ka'uu qabna dachii teenya irratti. Barattoonni yuunivarsiitiidha. Ummata Oromoodhaa dhagaa kan biyya keessa jirtan. Ijoollee yuunivarsiitii fi haaskuul jirtu. Ummanni Oromoo bakka takka ka'a firraa kaasuu qabnaa jechuudha. Roorroo nutti as deemtu ta dhaloota boruu qe'ee dhoorkuu deemtu tana firraa kaasuu qabnaa jechuudha. Yeroon firraa kaafnus amma. Warri biyya alaa jirtan hayyoonni Oromoodhaa yeroon matamatatti wallaalluus amma geessee jirti. Yoo siyaasaadhaan addummaa qabaannes Oromummaadhaan nu tokko, Oromiyaadhaan nuti tokko. Waan waliin dhabne qabnaa jechuun waa hunda waliin qabna. Waan waliin dhabnes waliin dhabne, waan waliin qabnus waliin qabna. Yeroon isaa amma yeroon ilmi namaa eenyu bakka na buufatee hin jiin
Oromiyaa baraaruun amma. Oromiyaa baraaruun amma. Daangaa keenya deeffachuun amma. Ummata kanaan nuu deebisa jettanii hin eeggatina. Dhaamsi kiyya kun kana. Mootummaa kanarraa ummata kan eeggatina. Isaan tunuu fide jettanii. Ummata kan eegina. Kanaaf waraana bilisummaa Oromootis gariin namaa waraana bilisummaa Oromoo komata. Waraanni bilisummaa Oromoo waan gabbeef gaa dalagaa isaatti jira dhiisa. Hiisin komatina dandeeysan gargaara dadhabdan afaan irraa qabadha. Duran dhaabbatina cinaan dhaabbatina boodan dhaabbatina. Dalagaa isaaniitti jiran. Hin komatina. If haa komannu deebine nuti hawaasni Oromoodha if haa komannu. Mataa keenya haa komannu deebine. Mootummaa sin komatin dabri bira mootummaan qabdu Oromooni. Oromoo biyya bulchaadhaas irraanfadhu. Tun manaa makalee dabre. Irraanfadhu. Wanni dheengadda abdii raggaasaa faahidha dhiisanii gartee abdii illee dura baasanii fi yoo namaaf kan hin galle ta'e akkamitti akka namaa galchinu afaan wallaallee bara. Kanaaf mootummaan raayisumaan eeggatina. Mootummaa naannoo Oromiyaatiin raayisumaan eeggatina. Ifirratti irkannoodhaan ifirratti abdiin rabbi abdachaadhaa gurmuu teenya cimsannee lafa teenya taakkuu takka namaan kenninu. Duraanis nuutu gartee bakka hin taanetti sanittiin deebi'a yaadachiisaniin qaba. Yaadachiisa kanaan amma yaadachiisa mallee warri Soomaaliyaa keessa jirtan namni dhala Oromoo taatan baha achi keessa. Baha booda waliin komannu baha. Kara barbaachisuun baha achirraa biyya teenya keessa muka nyaannee jiraachuu dandeenya baha. Jabuutii keessa ka jirus bahi. Soomaaliyaa keessa ka jirus bahi. Isin bar qubsumaanuu nuuga jirti. Dogoggora keenya obboleeyyan keenya jenneeti namni ifii ol deema malee akka hoodaatti illee ifii gad hin deemu. Kanaaf baha yaadachiisa kun bira dabre kana. Hayyoonni biyya alaa keessa jirtan ilmaan Oromoodhaa Profeesara Doktoroonni ka ogummaa hayyummaa garagaraa qabdan looyeroon guyyaan isaarra. Warra yuutubaraatii sin agarrean ijoollee dirree dhawaa keessa jirtu sin agarre isaanii hanga ammaa dubbate nagarre. Kanaaf kan biyya alaa jiranilleen hin agarre amma dura. Eessuma kiyya eegu jiraniin sa'a Hamzaa Sheejjaa bira eegu jiranii kashni ture xoftofa ta'uun oolu. Asumaaniin bira kutatan. Ijoolleen dhageeytii qabdu namni dhageeytii qabu lafaaf fuudhame lafeedhatti shanyiinu duguuggiidhaa deeman arraan tana kalee dirri dhawaa kennanii arraan tana hogguu Oromoota Baalee irratti duulli godhamu. Xalayaa takkaan dhaabuu danda'a jechuudha mootummaan federaalaa. Abiyyiin xalayaa takkaan dhaabuu danda'a jechuudha. Ka Oromiyaadhaa maalii fi ilmaan Oromoodhaa dhaawame jeetii sin gaafatu. Oromoon ammataadha. Oromoon ammataadha. Itoophiyaatti ol guddanneeti. Afrikaatti ol guddannee addunyaan wal qixxaana. Gaariidha san. Eenyu dide Itoophiyaan gaafam guddattee beeyte xiqqaatu malee. Kana gabaabatti warri biyya alaa keessa jirtan Oromoonni biyya alaa jirtan if qopheessa. Hayyoonnis dalagaa isaanii haa dalagan hawaasni odoo tokko alatti naf ilmaan Oromoo ka bahaa ka dhiyaa ka kaabaa tun arra furmaataaf dhufte irraan tana siite dirree dhawaatun furmaataaf dhufte dhiyeenya kana maal haasawa wayin isin yaadachiisa godee dhaggalaa janiin tanaan daguudhaaf namtichi nama dawuu nama sossobuu dhiyeenyuma kana waan jiru moomichi ministeeraa dhageessaniimi wal nyaachifnee isaanaa wal nyaatanii nuti dalagaa teenye dalagannaa akkami bulchaan biyya tokko hawaasa isa inni bulchu biyya inni bulchu wal nyaachifna jaa kana achi maaltu isinii hafe eenyu eeggattan ilma abbaa gadaatii achi jira ilma abbaa gadaatii dakatanaas jira
dabri sambira irranfad bitadhu qawwe oromo qawwe bitadhu taboru dhuftuufis if qopheessi taboru dhuftuufis ilmaan kee qopheessi akka gartee qabsoon kalee butamte qeyroo harkaa butamte ta dhuftutun akkam butamne kaleerraa waa barachuu dhaqamne hayyoonni oromoodha dhaamsi kiyya kana eenyu bakka buufatee kun asirraa ije jechuus ni dandeeysan oromoodha bakka na buufate anaa oromoo bakka bu'e anaa kanaa oromoo lafatiyyata fudhamteetu oromiyaa numa qoqqoodanii duraanis nuun cabsan ammaan tana nama gartee isaan nuun cabsanis waan gootu oromoonni beeynaa jechuun murtii kanaa teessoodhaan murteeffan hayyootaa fi manguddoonni keenya ulamaa'iin keenya ka biyya arambaa jirtan marihadha maal taana namni maal taana jeekka ta'uun dhabu ganama tokko nuun ga'u ganama tokko nuun geessu ganama tokko mootummaa arra dirooniidhaan hidhatee gartee taa'u kun ganama tokko oromoodhaaf hin ga'u onneen kalee isaatis ni jirtii jechuudha ilmaan keenya jennee bira kunne malee tana irraanfadha amma tabiraati kaaya arsii capee har'aan tana ilmaan arsiidhaa dhawan arsiin kaaya arsiidhaa san amma yeroon deebifnuu jechuu oromoo wajjin kaaya arsii santu jabaadha takka arsiin dhawamtee ciifteen beeytu numaani nu cabsanii jechuudha kaabbichuu juu habadhaadhina juu hadidiyee gabaabina juus kanuma oromuma tana ummanni Tigraay wal dhagaya ummanni Amaaraa wal dhagaya hanga fedhe Abiyyi wajjin dalagan jininaarri isaaniitii fi bulchaan isaanii hundi faannoodha wajjin wal quba qaban nuti wooma balaaleeffachuu wooma komachuu waluma arrabsuu kun dhaabbachuu qaba kaleessa dhaamsa tokkoon isinit dhaammadhe arraa sogguun miidiyaa kana bahuun woomaan arka inumaa nama gammadee dannasuun arka obboleettitiyya yaa obboleessa kiyya nin dhagayni dhaamsa kiyya kana barqeen tee fudhatamaa jirti joollee hiriira dirra dhawaa keessaa baate bar poolisa Soomaaleetiitu gandarra deemee guuruu jira dhagayse kana abootun xiqqeenya yaafe lamii muchaarreedhaa moo ganama tokko nuu gaanii mootummaan kalee isaatis isaan qawweetti hidheen nurraa hiikee hogguu nuti xiqquma qabnuun firraa ittifne dhufee nu jidduu seena ilmaan jaarsoo waan godhan dhageeysan hogguu horii jaarsoo saaman ni callisan hogguu jaarsoon horii fiitiif deeffattee biraatillee waliin fuutee fidde keeysan irraa hambifadhaa san deebisaaf janiin ninki jibee namni kana amma duran dhagayin dhagaye oromoo bahaa dhiha kaabaa kibbaa nuutu kabajaa nuutu wal xiqqeesse kabajaa firraa fuudhe ilmaan keenya biyya bulchu jira Itoophiyaa fi Oromiyaa jenne no ilmaan keenya miti ilmaan keenya juu haa isaanii wajji dabru galmee san keessa haa seenu yaada kiyya ka xumuraa ilmaan Oromoo dhaamsa isinii dhaameetiin jira amma gadiin bu'a bareentumattiin gaddeema karrayyuu fi xummuugaa fi murawwaa fi humbannaa fi qallootti fiin dhaamsa qaba isaannaa gurguraannaa gaara gurraachaa maarree janii dubbatan amma gurguraan ilma Oromooti hortee ilmaan sadeen dagaa sadeen noolee ilma sadeen nooleeti yoom gosa mulqitan oromummaa namarraa mulquun ni danda'ama gosummaas namarraa mulquun ni danda'ama
wanni heera gadaa keessatti ilmi namaa namarraa mulquun dandeenya amantii qofa waan siifi rabbii kee walitti siidhu wanni hundini mulqamtii jechuu waan kan hin ta'in amantii ta'e hin ta'in yoom mulqitanii Soomaaleetti galan gurguraan ibsanuu kenna clear nuti Soomaaleedha yoo hajaan ta'e obboleeyyan keenya ka wajjin dhalanne dhaloota gananii yoo hachi kutan ta'e sun ifanuu godha wal bire deddeemuu fi gamaa gamana jechuun hin jiru amma ilmaan afran qalloo adda nuu baasa aana nuu baan hin naqanii guyyaa oromummaa isaanii mulqitan guyyaa gosooma mulqitan yoo qabaattan hin dhageenye gaasalaa muraw humbannaa dhufa guyyaa nama mulqansan humbannaa dhufa takka murawwaa dhufa takka xumuugaa dhufa hin dhageenye jara afran kanaa dhufaa jechuudha afran qalloo keessaa yoo gartee kanama mulqan ta'e gosummaa kanama mulqan ta'e kanaatu jaarsa jidduuta anni jaarsa jidduuta ituu jaarsa jidduuta arsii jaarsa jidduuta karrajuutu dhufa hangafni keenya isaa jaarsa jidduuta hogguu kan mulqamu akkanumatti mulqamu gosummaan namarraa oromummaanis akkanumatti namarraa mulqamu yoom mulqitanii jarri Soomaalee ta'e kanaas nuu ibsa aana nuu baan hin naqanii nuu gaafadha keessattuu kana gaafachuu ni dandeessan abbootiin gadaadhaa gartee kan karrayyuutii fi kan xumuugaadhiiftii fi kan murawwaatii fi kan humbannaatii fi kan qalloo adda nuu baasaa waan tan har'aaf dubbii boruufeera adda nuu baasaa numaan cabsuu deemanii beekaa gurguraan sadeen noolee keessatti abbaa duula makkalaati dhalootarraa qabee asumattiin dhaabaa garuu har'a boru jedhanii wanni gartee finiintuun jirtu hidhadhu nama humna qabu addunyaa tana keessa nama humna qabu kabajaa qaba nama qawwee qabu kabajaa qaba namoonni mootummaa keessa jirtanis namoonni gartee waraana mootummaa federaalaa keessa jirtanis mootummaa naannoo Oromiyaa keessa warreen hidhatan humniti adda ummata bira dhaabbadha akka kaleessa arraantan amma maaliif deeman akka kaleessa gartee ni beeyna bannutis hijaa kafalachuu ni beeyna tadabarte san akka wanni dhiifneefi sababa abiyyiiti fi lammaadha dhiif amma duuba jarri lachuu Oromoo bakka bu'anii humaatis nuun godhanii humaatis nuun godhan nuti duraan mataa turre eegen nu deebisanii jechuudha arra warri eegetti nu deebisaa jiru ilmaan Oromoo ka biyya bulchan jaan kana dhaamsi kiyya kana ammoo yaa obboleeytiti yaa obboleeysa kiyya ka miidiyaa kanarraa daansii taphattu dhiisi gamana deebii ajandaa kee Oromoo fi Oromiyaa irratti gamana deebisi gamana deebisi asirra kootu tanarraa haasayi humaan qabu yoo tana qabaatte ati nagaa taata yoo tana qabaatte kabajaa qabda yoo qe'ee qabaatte namni gaaddisa hin qabne namni mana hin qabne eeysaa turraa gammadaayi waan hin taane haasawa anamma waan haasawu musan haasawuu hin barbaadu dhiisaadhaa gamana deebi'a tiktaak keessanittis miidiyaa waan faayidooytan hundatti gamana deebi'a kalee dirree dhawaa kennanii ta'arraan tana baalee dhawan gujid dabra boorana dabra osoo kay lafa waa garii beekaa bulfatanii beeytaa teessu ni beeytaatu waan gootu qophaay
mootummaa dachii tee ciree namaa kan nukkami gabbarta hidhannoon siif haraamaa miti nama biraatiif halal taate Soomaaleef qawween halal taate Affaariif halal taate Amaaraaf halal taate Tigreef halal taate Bilishaangul Sidaamaaf halal taate Oromoof maaltu haraam godhe wanni gartee kan deengadda wayyaanee boodan ummata Oromoo qawween raayii kees mootummuma kan arraas ko Oromoo fixaa jiru isa bara dhibbaafin sabboonummaa Oromoodhaa cabsaa jee Abiyyi Ahmad itti jirare dachiis maal kitaaba kanuma mallassan gara inninis waan umrii dheereeffachuuf nugusummaa san waan keessa jirtuuf abjuuna durreedhaa maali hantuutaami inninis nugusummaa haate dhaamteef sanii barbaadaaf maal godha wal nyaachisuu qabna jee badhi hootan anin jenne itti irraan kaa'ee irran keenya wal nyaachifne hunoo kadheenya kanaa laala dhaamsa inni dabarsu waa wallagga keessatti waan inni jiyee dabarse ummata Oromoo wallaggaa irratti wal nyaachifne nuti dalagaa teenya dalagannu kanaa muummichi ministeeraa kanaa ka biyya bulchu kun ka Oromoo xiqqeessee bari isaaf Shimallis Oromoo sirna isii addunyaan irra qabattee itti bulaa jirtu kana xiqqeesse jarri kun hoggun akkana jiru warri jibbuus ni jira nan jibbin anfoon keeti nama si nyaatuun sitti himaa jira nama si cabsuun sitti himaa jira kun jarri bakka Oromoon bulteen bulle kaleessa silaa ka xiqqoo wayyaadhaa Shimallis hagootummaallee qabu sawwaan jetteen dhageessee Oromoon biddeenni buusaan qabu hojjanareeran qabu Oromoo dubartii Gondar bultee waa hima gowwaalleen kaayoon qabu nama marii isaan gahatee waa hima soddaa godhe Abiyyiin isaas jaraaf ni falfalanii dhiira silaa gurbaanii hormichaa maal goota gaa abbaa fi eeysumaanis silaa hormichaa amma waa hundan dubbannu namni addunyaa tanaa adii fi gurraachaa fi diimaa fi keelloodhaan wajji jiraata waliis fuudha rakkoo miti yoo namni nama jaalate san nuti dachii teenyaaf nu jibban dachii teenya nurraa fudhatan gaara mul'ataa kana keessatti maaltu jira achi fidanii qubsiisanii bar magaalaa achi dhaabbate jirre anni jecinaa tokko dachii isaanii irraa fudhatanii aboo gootummaa kalee sanni qabnaa bar nu waliin cabsan malee nan jibbin deengaddaas qabsoo numu goonee miire ni xalafan malee wareega bar qayroo 5,000 oltutti dhumee bar kuni jarri galatan beeku wayin isinii dhaamame amma tamaayyiidha Abiyyiin nama Lammaa Magarsaadhaa Xaliyaan irraa biyya deebisuu barbaadu ka Jawaar Mohammad kalee inni eessa qabsaa'e Abiyyiin eessa qabsaa'e Oromoodha mana abbaan duulaa bane hulaa bane ta fooddaa bane ta karriti banaadha ha paartii bakka fidhanii ari'an afaan Oromoo yoo beeke mana banaa kana dhufa akkasirra dhufee bar eessatti isa beeyna nuti kanaaf akkasitti hubadha sanuma lammaanis kaleessa Oromoon isaan ergamarraa baaftee mootummaa gooten beekan wannin isinii dhaamu ammaan tana gartee Lammaa Magarsaadha Dirree Dhawaa keessatti intala Oromoodha ta'idhamte darajaarraa garaarra jetee dhiinirraa cituu didee Geetaachoo Asaffaa afaan fuudhanii wallaanan Finfinnetti
ani geetachoo asaffaa nama akkanaatiin beeku hariiroos wajjin qabu ragaadhaan qabu ragaan nama lubbuun jiru wer nama biyya keessa jiruu fi nama arra lubbuudhaan jiru biyya ormaa jira kunis biyya ormaa olla jira kun biyya keessa jira nama sadiitti isin fiduu hin danda'a intala oromoodhaa lammaa isin akka dhaaddan tanaas numa beeyin meelmi namaa mataanii jijjiirrata jennee callifne malee ragaa gahaa wajjin isinii dhiyeessa ammoo namni Jawaar Mahammadii fi lammaadhaaf tolan oolin kabajaarraa dhabe bakka raadaa sodaatan dibichatti nidhan bakka dibichaa sodaatan raadatti nidhan hidhadhu daangaa kee falmadhu daangaa keenya deeffachuu qabna mukatti daayine itti cabsine isaan gaafa achi nu buqqisan maal dubbate mootummaan kun ni buqqifna kanu keessa jirus nutis heeraa bar heeraatu gartee nama heeraa bar heerri isaan irratti hin dalayne kan irratti dalagu isaa dhufe hidhadhu Oromoo bahaa dhiyaan kaabaa kibbaan akka walit dhiyaatanii walii dirmadha nagaarra jiraadha tattaanutti walit deebinaa namni miidiyaa kana faayidooytan adaraa oromummaadha obbolummaan isin qabe asuma deebi'aa waan harkaanuu qaburratti marihadha waan kale hirkattan nu markattan rizqii rabbi isin hin dhorku beeyta dur qaaniin bakkan qabdu amma maallaqa taatee umire yoo gartee utaaluu fi kanaa waa harkattan rizqii rabbii guddoodha amma gamana deebi'aa asirratti deebi'aa amma dachii saamamne deebi waan dachii teetii dubbadhu huyyakkaa miti miidiyuma fedha irrattis yakkaa miti anaafi haganumaan isinii dhaama ammas gaajalluma deemeetii ilaalaa ilmaan Oromoodhaa yoon arke garuu ittiin gadda akka fudhattan ammoo abdiin qaba gamana deebi'aa waan Oromoo waan Oromiyaa haasawa waan daangaa biyya teenya hanganumaan isinii dhaama nagarra jiraadha taarraatiif boruu walit dachaana nagaan nu haa bulchu